الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد مستمعي الكرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة الثامنة من سيرة سيد المرسلين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبلينكو كتا سديت تفعل أن ولد بنيجي الرهر اللي ربنا هاقرقار فأنا سينا نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتا سديت تفعل راكي ستي كان إلالو نبي محمد عليه الصلاة والسلام عمرين إساني أمتا كتا سديه الرا إلى أمتا دقدمي شنيتت هنگ أمتا كتا سديه وان إسان دبرسان ولله اللي تر دلا تنيججو أرأمو أمتا كتا سديه الرا سنقول ما دلقات راني ولله والنبي محمد عليه الصلاة والسلام دلقات ران كيسا باروتي كان كيستي أبكم كتا دبر كيستي ولين دبرسن نبيين كن جالتما محمد عليه الصلاة والسلام إرقى درقى قوماني دلات قدتني مبودا دلقا لساني توقو تيسير إيجن رأي تكسات رانيجن رأي تكساني بودا غرى دلدلاتي ألسك أنيجن كرائن نتين كراء أبيرا إساني أبو طالبين دلدل برسيسي أبو طالب نبينا عليه الصلاة والسلام إرقبي شامي أبو طالب وجين ديماني ديبئنين بودا دلدل رتون داياني مكان كيستي سوچو آتوران دينك دي إساني قد فتشوف جرو إساني إجارة شرف كان بودا والنهر ألالوك ابن ماليني رئي أكمتي تيسن رئي تيسن كني صدركا إساني قريبوسو هنتاو وانجرو غافيو كان كأوتات إسانوما ديبس عليه الصلاة والسلام وانجرا ما من نبي إلا وقد رعى الغنم. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا قد أرعى الغنم على قراطيط لأهل مكة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. برجلا أنبيون نمرتو كرئين تيسين انجرو جد النبي محمد عليه الصلاة والسلام. إسن الله موجنان أن الله يرو دائم ماكيا يرو باديا جرولي غند ساعت كيستي تيسي وانا كفلا تراني يرو مكان قال اللي ور مكاتف اولوتي روتي غارا ياسي تيسي من دي فما تريج الرسول عليه الصلاة والسلام. كل ما ارغسيس جنانيني كوني ربي سبحانه وتعالى انبيوتكنا لنجسو دائم مرة كان ارغسيسا مال رت بولكين سرت بولشينس أكبرتني في جد أما اللي أبس أكبرتني في ربي أنبيوتا وما جل كبر رئيس أنتي سجى مال جنان واتكس تك كان كيست وانمت الفاتورة رئيتيسو أسين تورس في دي تورس إنس في دي تونتاني تبوب سيتيكون أوري براي أولا براي وقت كيست ترتي رئين باي إيجن كاكب دي صبري برباج نمني رئيتيسي نمني سرق قدتي بولشين سنمان دا تبو يجو ربي سال لنجسو رافي صبري اللي أكف أرغتنيف صبري نم في تجيفتي وان تاتف جيجا كناف جل كبر ايتي سر ربي محمد عليه الصلاة والسلام إني برامو إرغاتو كيس جرى يجو نوتي هردفتوتا نبي محمد وان تانيفي إرغا الرافر أنو كمنا إرغا الرافر أنو ماليني دلقان انتفتمتو دلقان تكا دلقا تفتشون كمنو وجي مكاميو حلالا كنت لما فهمو هم لا فقفن دلقان وان ما جباتو اللي دلقاني وان جباتو سنج أبساني صدركا قدتي كهونا من بربادو دفقو كبا دكتبو كبا أدو كيسا ديمو كبا لا رئيك زيتيسان رئي واي هم بيتاني ميري لفبات لرندا بطوش جتة غار قبا ديمتي مكا قبا قرتي كيوه كيسا ياتي كان هندو كيسا ترون كمال إني وانتكون حلالا ومن إسلام اللي warri hordoftoonni nabi Muhammad dhiiraa dubartilleen sochii halaala dinagdee halaala irratti sochii godhuu qaban halkanii guyyaa akka garii warri gaggaariin jiru wa'amal lidunyaaka ka'annaka ta'ishu abadan
wa'mal li akhiratika ka'annaka tamuutu gadan yoo dura dunyaa dalaydanii jedhe akka nama zalaalam as keessa jiraatutti dalagaa jedhe dalagaa addunyaa tana dinagdee kan yoo akhiratti as garagaltanillee akka nama borduu uutitti rabbii kana gabbaraa jedhe kana nu barsiisuudhaafi nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami amata 13 duratti tiisee re'ee turan san booda gara daldalaa siqan laal sadarkaa dinagdee kan ittiin guddisaniin jechuudha sadarkaa immoo dinagdeen kun jalqabumarraa islaamummaa keessatti qooda guddaa akka qabdu jechuudha dalagaan addunyaallee gara daldalaatitti yeroo siqanii daldalaa turan daldala kana keessatti maaliin beekaman biyya san keessatti amaanan beekaman uumamumarratti hin kijiban rasuulli kijibuun beekan gatii lama sadii himatuun beekan daldala irratti jechuudha akka amma nuti hojjennu kana hin beekamaa mire gatii dura ol himannee lammaffallee himannee sadaffaa malee hin gurgurru kun hin jiru irraa bite abbaan dhimma qabu irraa habitu kan dhimma hin qabne hadhiisu gatii dhaabbataa tirfii isaa irratti dabalatee bu'aa dabalatee isa dhaabbataa san hima dhugaa malee dubbatu hin beekan nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kanaaf waan beekamaniif ammallee ammoo yeroo haadha isaanii guddiftuu Haliimaa bira turan barakaan mana san seene yeroo Abu Taalibitti deebi'an Abu Taalibiin kunillee qabeenya baay'een qabu qabeenya guddaan qabu ijoollee baay'ee waan qabuuf jecha baay'ee barakaan mana isaa seene hoolama isaan tiisan kanarraa jechuudha gaafa daldalatti seenanillee hojiin isaanii wal jalaa deemuu jalqabe amma yeroo kana osoma akkasii daldalarra turan qundaalittiin takka intalli kabajamtuun takka haati qabeenyaa takka ta biyya Makkaa keessa jirtu waa'ee Muhammadii kanaa dhageette inni seera daldalaa kan akka inni beeku akka inni maamila horatu beeytee dhageettee jennaani nama wahii itti ergite nabi Muhammaditti alayhi salaam ani qabeenyan qaba qabeenya kana hojjettoota hedduu qaba warri na wajji sheerii ta'anii hojjetan jiru sheerii na wajji seenii na wajjiin dalagii jetteen nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam har'a umriin isaanii amata 24 keessa amata 25 jidduu kana jira dargaggeessa jabaa jechuu amma barumsi hin jiru gaa yeroo sanitti namni dalaguma malee ishiin tun eenyu beeytu Khadija binti Khuwaylid jedhamti na wajji sheerii gahi mallanni kiyya qabeenya dhaabbataa anas kenna ati immoo dalagaadhaan dhaabbattee bu'aa addaan qoodamna jettee qabeenya kana itti gaafatamummaa narraa fudhuu jetteen nabi Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam duruu daldalaaf waan olii gadi socho'anii fi irraa fuudhanii walii galtee walii fixanii Khadija wajjin walii galtee fixanii qabeenya irraa fuudhee mucaa tokko qabdi isiin Meeysaraa jedhama otuma naannoo magaalaa Makkaatitti daldalaa turan amma immoo daldalanii booda biyya ambaa deemanii ekspoortii godhuudhaaf alarraa qabeenya meeshaa galchuudhaaf asii achi fidanii gurguruudhaaf sagantaa baafate nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa kana mucaa Khadijaa Meeysaraa kan jedhamu jira isii bira hojjetu duraani Meeysaraa kana wajjin qabeenya Khadijaa kana fuudhee gara biyya Shaam kana deeme baay'inaan ka daldalli akka amma namni Ameerikaa Awurooppaa deemu kana yeroo san Shaamin jira Shaam jechuun kun biyya Suuriyaa biyya Ordon biyya Filistiin biyya Israa'el kana Makka irraa garas deemanii jechuudha nabi Muhammad mucaa kana wajjin qabeenya haadha qabeenyaa tanarraa qabeenya kana fuudhanii achi deemanii meeshaa asii deemanii gurguran yeroo gurguran tirfii takkaayyuu argamee hin beeyne bu'aa takkaayyuu isiin argitee hin beeyne isiin daldaltuu turtuudha umriin isillee amata gara 30 wayiiti gara 40 takkaa isiin bu'aa akkana argattee hin beeytu bu'aa guddaa fida yeroo biyya san dhaqan mucaan kun duuka deema Meeysaraan kun hin xiinxalla mucaa kana Muhammadin hin xiinxallaa jechuu yeroo hundaa waan inni xiinxalee irratti arge keessaa jedhe yeroo dubbatu inni eenyutti magisee gale Khadijatti hima amma achi daldalanii Shaamirraa bu'aa guddaa buusanii gara Makkaa deebi'anii haadha qabeenyaa tanaa wajjin bu'aa addaan qoodachuudhaaf yeroo jedhan mucaan kun seenaa namicha kanaa seenaa nabi Muhammad itti hima barnuti yeroo biyya Shaam jirru san keessatti jedhe
gaafa wayii osoo karaa deemnu qabeenya oofnee aduun akka malee oowwitee jedhe garuu jedhe Muhammadiin jedhe ittiin baatu jedhe aduun hin fuurullee jedhe hoggaa laalu simaa annuti kun fuura nurraan gadi jiga inni moo maaliif hin fuurre jedhee xiinxalaa ture jedhe na dhibe jedhe waaniin isaa ergasii akkuma tasaa ol mil'adhee jedhe gara samii yoo gara samii ol mil'adhu duumessi gubbaa jira jedhe ajaa'iba rabbiitirra duumessi kun isarratti malee gaaddiseessuu jedhe isuma duuka deemaa jedhe Nabi Muhammadiin duuka kan itti himaa Khadiijatti amma yoo inni kana itti himu Khadiijaa jaalalli Nabi Muhammad qalbii keessa seenuu jalqabe lammaffaa immoo jedheen erga achi deemne dhugaa malee hin dubbatuu jedheen erga achi deemne biyya sanitti daldaltoonni hundi daldalaa biraa dhiisanii nutti garagalanii dachaadhaan nurraa bitanii jedhee itti hima ayyoo Khadiijatti Khadiijan kunillee qalbii isii keessa seene jennaani gaaf kaanii Khadiijan maal gootere wallaaltee gadi laaltee gaafa isaan biyya Shaamii deebi'an ji'a lama booda umriin isaanii amata 25 erga isaan daldala biyya Shaamii deemanii achi deebi'anii ji'a lama teette ji'a lamaan booda Nabi Muhammaditti ergatte eenyuun ergatte mucayyoo dubartii wayii Nafiisaa tan jedhamtu akka kitaaba Rahiiq al-Maktuum keessa dubbatutti Nafiisaa kan tan jedhamtu wayii dhaqiitii Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam mallaqa kiyyaan daldalaa turte an amma amala kan kee jaalladhe hojii keetillee jaalladhe zariin keennallee walitti nu deebi'a firummaa qabna ani si barbaadee jira jedhiiti itti naa himii jetteen yeroo kana Qur'aan hin buune beekaga Nafiisan dhayxee itti himte kitaaba seenaa biratti immoo seenaa biraa irratti nama biraatitti himte jedha al-Muhimmi Rahiiq al-Maktuum isiitanatu itti hime jedha Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam oduun kun gahee jennaan amma isaan dargaggeessa ka'anii abbeera isaanitti dhaqanii Abu Xaalibitti dhaqanii marii geggeessan yaanni akkanatti dhufee jira mucayyoo qabaattuu magaalaa tanaa ta'an waliin dalagu san Khadiijaa binti Khuwaylid tan jedhamtu tana yaada hiinarra fidde jedheen abbeeraa isaatitti jennaanin abbeeran isaa Abu Xaalibii hayyee jedhee fudhate maaliif mucayyoo tana waan beekuuf yaarifu nasabaha yaarifu amwaalaha qabeenya isillee beekaa nasaba isillee gosa isillee waan beekuuf hayyee jedhee Abu Xaalibiin kuni ufit maal ta'uudhaaf amma gaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam intala argatanii fuudhuu hedanii intalli tun dureetti ta'uu wajjin immoo abbaan qabeenyaa hedduu san dura ishii fuudhuudhaaf iyyata galfatee isii gaafatee isillee didde akkasumatti teettee daldalti har'a fedhii isiitiin kun dhufuun immoo gammachuu guddaa ta'eef Abu Xaalib illeen immoo sharafa qabdi kabajaa qabdi intalli tun waan jedhurraa jaarsummaa fudhatee gara mana Khadiijatitti kajeele mana Khadiijaa maali miti isiin mana Makkaa keessaa qabdi mana isiitirraa goree gara abbeeraa isii dhaqee jedha abbeeraa isii bira dhaqee mucayyoo tantee tana mucaa kiyya kanaaf natti heerumsiisii jedhee jaarsummaa dubbate abbeerallee maarree erge isiin fedhii qabaatte jedhanii walii galan dubbiin hin dhumte Nabi Muhammadiif alayhi salaatu wassalaam nikaaha akka aadaa yeroo san jirutti nikaaha hin qara'aniifi Khadiija fi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam walitti heerumani mahrii gaafasanii amma Nabi Muhammad waan daldalarra turaniif jecha qabeenya xiqqoo ni qabanii uqiyyaa 12 kennaniif yookiin bakraa jedhaa inni gaala 12 riwaayaa biraatti immoo uqiyyaa jechuun akka amma yeroo ammaa doolaara 12 yookiin yuuroo 12 haa jennu warqee yookiin 12 haa jennu waan akkasii mahrii kennaniifi ishii tana Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Khadiijaa fuudhanii erga fuudhanii booda immoo seenaa jabduutu as deemaatiin jira akkamitti akka waliin turan mushurraa isaanii tana wajjiin yeroon immoo waan nu gabaabbateef jecha dhaabuuf asitti dirqama kutaa 9ffaa keessatti qola garuu tayaa turtii gaarii nu jiraadha. Wassalaamu alaykum warahmatullahi